ما تخلين احد براحته. انفال لا. دشي دشي تحت، خلصيني خلصيني. يلا قولي لي اغراضي وين؟ مدام انا رتبت، حطيت ليش مكانه. لا تشذبين، تدري اذا ما طلع مكياجي الحين ايش راح اسوي فيه؟ Ashamaa harka fuunee jaallatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota keenyatti nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Kallattii jirtan hundumatti akkam jirtu? Ani nagaa fuudhan galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isinis akka nagaa taatan abdii guutuun qaba. Kan YouTube koo haarawaa taatan subscribe gochuudhaan maamila koo ta'a. Kan immoo maatii koo taatan like share gochuudhaan jajjabeechaa isiniin jechuun jaaladha. YouTube kanarratti wanta gadlakkifamu wanti isiniif hin tolle yoo jiraate koomentii jalatti naa barreessuu hin dagatinaadha. Kan isiniif tole immoo like share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Iddoo dogongora kootii natti himuudhaan na sirreessadha. Namni dogongora hin jiru, namni kamuu dogongora waan ta'eef iddoon dogongora qabutti naa koomentii jalatti naa barreessaa isin jechuu jaaladha. Egaa ati guyyaa har'aa kan hin qabadhee dhufe walaloo shamarran biyya Arabaati. Turtiin keessan na waliin haa ta'u. Gara namaa gara walaloo kootti isin dabarsa. Adaraa keessan like share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Shamarran biyya Arabaa, jecha namaa obsitee galma keetiif kaatta. Guyyaa ni darba jettee hambaa namaa nyaatta. Kaayyoo keef cabdee oduu namaa baattee ofii obduu nyaatte gaarii namaa laattee. Jecha namaa baattee dacheef gaara fiigdaa, namatti hin himattu of keessatti dhiigdaa. Maatii keerraa baatee maatii keef yaaddaa, dhukkuba kee obsitee ciniinnattee aaddaa. Dhukkuba kee obsitee ciniinnattee aaddaa. Gaafa tokko ni darba jettee mana namaa keessa gugguufta. Bu'aa bahii dachee kanarraa asiif achi qabdee hurgufta. Waan ati yaaddu hundinuu kaayyoof egeree qabdi. Bara jiraattutti hundumaa takkaa hin kutatin abdii. Halkaniif guyyaa hojjenna yommuu boqonnaa hin qabnu, maatii kee gargaaruudhaafis kan ati dacheef gaara laftu. Jecha namaa dandeessee kaayyoo keef kuftee kaata. Namni waa'ee kee hin beekne hiika hin taane siif laata. Namni waa'ee kee hin beekne hiika hin taane siif laata. Isa ati kaayyoo keef fiigdu wallaalaan kuufa se'a. Jecha ati baattee deemtu as makiinatu fe'a. Kana hundumaa dandeessee maatii keef garaan si dhukkuba. Waa'ee dhiphachuu maatii keetiif ibidda caalaa si guba. Waa'ee dhiphachuu maatii keetiif ibidda caalaa si guba. Yoo deemtes yoo teesses waa'ee maatii kee yaadda. Dhukkuba kee hin himattu, of keessatti ciniinnattee aadda. Jireenya dachee mo'uuf, jireenya dachee mo'uuf waan hundumaa obsita. Yaada maatii keetis suuraa ilaaltee obsita. Kaayyoo kee dhugoomsuu fi dugda qomoo itti cabdee, gatii dadhabbii keetillee kan siif hubatu dhabdee, maatii kee gargaaruudhaaf gammoojjii keessa lootee, humna kee ijoollummaa dafqa mana ormaa gootee, humna kee ijoollummaa dafqa mana ormaa gootee. Ifa qofaa miti abjuun na kakaase, yaa jireenya sooftuu kan biyyaa na baase. Asiif achis fiigaa dakas buune baddaa, akkasitti hojjenneemi yeroo hundumaa gaddaa. Obsinee lakkoofnaa guyyaa fi torban ji'a, osuma jennuu aduun bahee dhiha. Jireenyi asiitu miidhaan isaa argama, dukkanni fi ifni nu biras tokkuma. Rakkachaa hojjenna hojiin nuuf adaba, kuuwwan dhukkubsachaa kunis asis dadhabaa. Lakkii jenneen beeknu tole jechaa fiigaa, uffata bareednee shintibeetii dhiqaa. Jireenya hadhooftuu keessa osoo jirruu namatti jireenya hadhooftuu keessa osoo jirru namatti himannee yaada namaan hirru. Namatti himannee yaada namaan hirru. Xinnoos yoo qabaanne yoo argannes guddaa, uffatus ulfaatus salphatus dandeenyee waa hundaa, dafqa keenya cobsaa buusnee imimmaan osoo adda kutin guyyaa fi halkan. Egaati walaloon koo asuma irratti xumurama. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa isiniin jedha. Shamarran biyya Arabaa jedha. Maqaa hedduu nama moggaasanii. Garuu immoo shamarran biyya Arabaa dandeessuu waa hundaati. Obsa qabdi. Osoo ofii rakkattuu nama rakkate bira dhaabbatti. Garuu kan hin beekne shamarran biyya Arabaa duriyyeedha. Shamarran biyya Arabaa kaayyoo biyyaa baatee hin beektu jedhu. Xannacha tokko foon mara ajeessaa jedha Oromoon. Garuu namni tokko badaa yoo ta'e nama hunda walitti qabanii maqaa shamarran biyya Arabaa balleessu jechuudha. Shamarran biyya Arabaa kaayyoo biyyaa baatee beekti. Osoo kaayyoo ishee biyyaa galmaan hin gahatin dhukkubni garaagaraa ishee mudachuu danda'a yookiin fooqirraa kufti. Kan hundumaa obsitee hundumaa keessa dabartee jiraatti. Obboleessa ishee barsiisti, obboleettii ishee barsiisti, abbaa isheetti mana ijaarti. Kan rakkates maatii ishee rakkataa maatii ishee gargaartee dukkana keessa ifatti isaan baasti. Garuu rakkoo ishee sanamtuu kan argu hin jiru. Ati biyya Arabaa jirtaa, ati iddoo doolaaraa jirtaa jedhanii. Garuu rakkina ishee, dhukkuba ishee, isheef waaqa bichaa walitti beeka. Akkamitti akka hojjettee fiddos isheetu beeka. Garuu warri hin beekne ati maal rakkattee sitti tolee jiraattaa jedhaniin. Isheen yoo ittillee tolee yoo ittillee badee natti badee hin jettu kolfaan dabarsiti. Hundumaa iyyuu guyyaa qaba jettee obsitee waan hundumaa gadi jettee yoo beeloftes yoo dheebottes yoo daartes ho'aa qorra hin jettu hundumaa dandeessee hojjetti. Garuu kan waa'ee namaa hin beekne kan keessa namaa hin beekne keessa qabattee namaa laalti jedha. Kan keessa shamarran biyya Arabaa hin beekne immoo duuba duuba ishee taa'ee waa hunda jedha jechuudha. Namni hojiin xiqqoo hin qabdu, namni hojjetu, namni baratee fi namni hojii hojjetu homaa wanta nama saalfachiisuu hin qabu. Hojiin hin saalfatamu, hojiin immoo xiqqoo hin qabu jechuudha. Namni kaayyoo hin qabne, namni hojii hin qabne shamarran biyya Arabaa qeeqa. Shamarran biyya Arabaa harka namaan eeggattu ofii isheetiif humna isheetiin dafqa isheetiin bulti. Guyyaa tokko waa'ee namaa nyaattee waa'ee namaa dafqa namaa danqitee hin beektu shamarran biyya Arabaa. Maaliif dafqa isheetiin jiraatti? Of bira dabartee maatii ishee maatii ishee bira dabartee ollaa ishee ollaa ishee bira dabartee rakkataa hundumaa mana amantaa jigee masjiida jigee rakkataa karaarra jiru hundumaa gargaara. Shamarran biyya Arabaa utubaadha osoo jennee hin dandeenye. Garuu maaliif shamarran biyya Arabaa akkasitti leellistee ofii isheetti sila biyya Arabaa jirtu finaan jechuu dandeessa. Ani garuu silan biyya Arabaa jiruuf miti jechuudha. Anis gizeen biyyaa jiru sanii shamarran biyya Arabaa yoo jedhanii akkasuma immoo intalli ibiluu biyya Arabaa deemte yoo jedhanii waanuma maallaqa ciisanii argatanii fidan natti fakkaachaa ture. Garuu miti bu'aa bahii hedduutu jira. Ija alagaatiin garafamtee waa meeqa siin jedhanii maqaa kee dhala maqaa biraa sitti baasu jechuudha. Maqaa kee dhiiftee maqaa biraa baattee mataa kee gadi qabattee kaayyoo keef jecha hundumaa dandeessee hojjetta. Garuu quuqaa irbee kan nafuun arguu kan irra bulu argaa jedha Oromoon. Hundumti keenya nama tokkotti quba fuuldura rakkoo nama sanii osoo fudhannee shamarran biyya Arabaa baalagee shamarran biyya Arabaa durriyyee jedhu garuu miti. Shamarran biyya Arabaa gadi baatee qilleensa gaariin argattu gadi baatee akka biyya ishee sanitti wanta isheen namaa wal agartee kofaltee gammaddee yaada ishee ittiin qooddattee aarii ishee keessa jirutti haasa'attee dubbattuu miti. Yoo akkam jabaate onlaayiniidhaan hiriyoota ishee wajjin haasofteedha. Yeroo sanatti immoo kolfitee taphachuu barbaaddi. Maaliif yeroo hunda mana keessa isaa wajjin waan ooltuuf sammuun ishee hin dhukkubsatu. Sammuu ishee firii gochuu barbaaddi jechuudha. Sansaan immoo warroonni keessa shamarran biyya Arabaa hin beekne kan keessa namaa hin beekne Jecha hin taane namaan jedha. Jechaa fi gocha namaa homaa tokko nun godhu. Nuti kaayyoo biyyaa baanee beekna. Kaayyoo keenya beekna. Ofis beekna jechuudha. Ana of caalaa namni na beeku hin jiru. Ani eenyummaa koo of nan beeka. Eenyummaa kiyya immoo namni naaf hin beeku. Anatu of beeka malee namni ana hin beeku jechuudha. Keessa koo immoo anaaf waaqa bichaatu beeka. Kan keessa namaa hin beekne immoo waa hedduu namaan jedhu. Kan kaayyoodhaaf okkoluu dhoowwaan naaf asiiti akkuma jedhan jechuudha. Egaati nuti immoo guyyaa Waaqayyo jedhee eeyyama isaa yoo jedhe biyya keenyatti gallee akka namaatitti namaan hin qixxoofne. Ammas namuma garuu biyya keenyatti aga deebinutti akka alagaatti ilaalamuu dandeenya jechuudha. Guyyaa eeyyama Waaqayyoo immoo biyya keenyatti deebi'uun hin oolu. Biyya keenyattis immoo ni deebina. Waaqayyo biyya keenya nageenya haa buusu. Nageenyi biyya keenyaaf yoo ta'e wanni hundumtuu hin ta'a jechuudha. Waanan nageenya, waanan nageenya, bakka nageenyi hin jirretti homtinuu hin jiru. Waaqayyo nageenya jaalala biyya keenyaaf haa buusuun isiniin jedha. Sagalee koo isin irratti dheeresseen jira. Like share gochuu hin dagatinaa. Yeroo nafi yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Galatoomaa hedduun isin jaaladha hedduun isin kabaja. Guddaa naaf galatoomaa.